Ashama akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya. Qophii keenya har'aan hojiilee Komishinii Naamusaa fi Farra Malaammaltummaa naannoo Amaaraa hojjetaa jiruu fi malaammaltummaa ittisuun jijjiiramoota isaan fidan isiniif dhiyeessina. Hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin turaan affeerraa keenya. Hojiilee ijoo komishinichaa keessaa ijaarsi naamusa gaarii fi malaammaltummaa ittisuun hojiilee ijoo isaanii keessaa warreen ijoodha. Ijaarsi naamusaa karaa sadiin akka raawwatamu simu. አንዱ መድረክ ላይ በተለያዩ መድረኮች ስልጠና በመስጠት ግንዛቤ የሚሰራበት ስራዎች እንዳሉ ያሳየናል። waltajjii adda addaa irratti leenjii kennuu, dijitaala miidiyaa gargaaramuun hubannoonni uumama. Inni biroon miidiyaa maxxansaa kan akka waraqaa balaliituu fayyadamuun hawaasni waa'ee naamusa gaarii fi malaammaltummaa akka beekuu fi hubatu gochuudha. Inni lammaffaan hojii ittisuuti. Hojiin ittisuu karaa sadiin adeemsifama. Inni tokkoffaan waa'ee malaammaltummaa yeruma dhagahaman dursanii ittisuu fi qabeenya mootummaa baraaruudha. Lammaffaan qorannoo gaggeessuun hanga sirni bulmaataa fi labsiin ba'utti itti deemuun malaammaltummaa hambisuudha. Darbee qabeenya galmeessisuudha. Muudamtoota miseensonni mana maree fi hojjetaan mootummaa qabeenya galmeessuuf dirqama qaba. የህዝብ ምክር ቤት አባላት ወይም የክልል ምክር ቤት አባላቶች ሲደመር በታችኛው ያለው የመንግስት ሰራተኛው ደግሞ የሀብት የማስወገድ ግዴታ አለበት። Ijaarsa naamusaa fi malaammaltummaa ittisuuf akka mijatuuf dhaabbilee keessatti hordoffiin naamusaa akka jiraatu taasifameera. መንግስት ተቋማት በልማት ድርጅቶችና ህዝባዊ ድርጅቶች ውስጥ ስነ ምግባር መኮንኖች እንዲኖሩ በማድረግ dhaabbileen mootummaa, dhaabbileen misoomaa fi hawaasa keessaa ogeessonni naamusaa akka jiraatan taasisuun gaggeessitoota, hojjettoota mootummaa, kaffaltoota gibiraaf, qonnaan bultootaaf akkasumas barattootaaf leenjii fi barnootni hubannoo kennuu ni hojjetamu. Keessaa naamusaa fi farra malaammaltummaa ittisuu irratti dammaqinsi akka guddatuu fi farra malaammaltummaa irratti ejjennoon jiru maal kan jedhu leenjiin ni kennama. ህሊናን የማሳደግና በጸረ ሙስና ጉዳይ ላይ ያለው አቋም ምንድነው የሚለው ነገር ግንዛቤ ይሰጣል ማለት ነው። የስነ ምግባር መኮንን በ2011 ዓመተ ምህረት ነው የተቋቋመው። Ogeessa sirna naamusaa bara 2011 hundeessine. Deeggarsa Komishinii Naamusaa fi Farra Malaammaltummaa naannoon labsii 154 muraa 2009 hundeeffamedha. Raawwilee 18 qabna. Inni guddaan malaammaltummaa fi hojmaata badaa ittisuu hanga mana barumsatti bal'inaan irratti hojjenna. Manneen barnootaa naannoo Amaaraa 1400 fi kolleejjota naannichaa keessa jiran irratti hojjenna. Aanalee 173 keessatti focal person qabna. Walii gala focal person yookaan bakka bu'ootaa 195 qabna. Gaggeessitoota naamusaa gaarii 10 kolleejjota keessaa qabna. Manneen barnootatti naamusni gaariin akka uumamu goona. በሰፊው ስነ ምግባር እንዲሰርጽ የማድረግ ስራ እየሰራን ነው። ስነ ምግባር መከታተያ ክፍሉ ኃላፊነቶች በዋናነት በተቋሙ ወይም በድርጅቱ ላይ የስነ ምግባርና የስነ ምግባር ትምህርቶችን ማስፋፋት ስልጠናዎችን hojiin kutaa hordoffii naamusa guddaan barnoota naamusaa babal'isuudha. Hojimaata badaa ittisuuf kan gargaaran hubannoo uumuu, biiroonni magaalotaa fi bu'uuraalee misoomaa magaalota gara 683 qaba. Sadarkaa biroottis adeemsota 16 qaba. Hojimaata badaaf dhaabbileen saaxilaman maali kan jedhu adda baasu. እነዚህን መለየት አንዱ የስነ ምግባር መከታተያ ክፍሉ ተግባር ነው የሚሆነው። በተለይ ትምህርት ቤቶች በስነ ምግባር የታነጹ ዜጎች እንዲፈሩበት ለማድረግ እስከ ታችኛው ድረስ የስነ ምግባር ክበብ ተቋቁሞ Keessumaa manneen barnootaa dhaloota naamusa qaban akka oomishan gochuuf gareen sirna naamusaa ijaaruun akka hojiirra oolchan taasifamaa jira. Daa'imman naamusa gaarii akka qabaatanii fi achitti bal'inaan hojjetamaa jira. Barattoonni miseensa ta'an malaammaltummaa ittisuu fi qulqullina barnootaa mirkaneessuuf tattaaffiin taasifamaa jira. Dhaabbilee barnoota olaanoo irraa hanga gadiitti malaammaltummaa fi hojmaata badaa hambisuuf hojiin hojjetamaa ture. Waggoota 5 as keessatti tureera. Guutumatti dhaabsisuun dhabamus hojii guddaan hojjetameera. Kan hanga gadiitti dirsinee eeruun ni kennu.
eeruu sana irraa ka'uun tarkaanfiin barbaachisaan akka fudhatamu ni taasifna. Kaayoon labsichaa tokkoffaan barsiisuu, lammaffaan ittisuu, sadaffaan tarkaanfii sirreeffamaa fudhachuu waan ta'eef qaamolee haqaa poolisiif eeruu kennuun hojjeta waan ta'eef malaammaltummaa fi hojumaata badaa balleessuuf tattaaffiin taasifamaa jira. በጋራ በመተባበር ስራዎችን እያከናወንን ያለ ነው። ስነ ምግባር ስልጠናዎችን የሚያዘጋጃን ኃላፊው ጋርም እያቀረበ ኃላፊውም ምቹ የስልጠና እንትኖች እንዲኖሩ ያደርጋል። ያንን ተከትሎ ስልጠና leenjii naamusaa ni qopheessa. Kanarratti hundaa'uun kutaa hordoffii naamusaa fi leenjii ni qopheessa. Kan biraa tajaajilli haqa qabeessi akka kennamu hordoffii taasisa. Hojii maata irratti qorannoo gaggeessuun tarkaanfii sirreeffamaa akka fudhatamu gochuu, qacarrii fi sadarkaa guddinaa irratti hojimaanni badaan jiraachuu malu. Isaanis hordofuu sirreeffamni akka fudhatamu taasisa. ከመመሪያ የወጡ ብልሹ አሰራሮች ሊኖሩ ይችላሉ። እነሱንም ክትትል ያደርጋል በቅርበት ማለት ነው። ከግዢ ጋርም በተያያዘ የሚነሱ የአገልግሎት ግዢ ሊሆን ይችላል። ጨረታዎች፣ የፕሮጀክት የተለያዩ እንትኖች ሊኖሩ ይችላሉ። ከነዛ ጋር ተያይዞ የሚኖሩ ብልሹ አሰራሮች አሉ ብሎ የሚያምን ከሆነ ወይም ጥቆማዎች የሚመጡ ከሆነ bittaa waliin wal qabatee eeruu argame irratti hundaa'uun hoogganaa biiroo waliin dubbachuun hanga dhaabsisuutti deemama. Odiiteera keessaa kan alaa fi koreen sirreeffamni fudhatamu mala. Waan itti gaafatamaan biiroo irra ga'e hordofuudha. Itti gaafatamaa gochuu qofa osoo hin taane kan akka malee itti gaafatamanis akka furmaata argatan ni taasisa. Yoo itti gaafatamichi shakke immoo ኮሚሽኒ ወሊም ማሪያት ኢቭን የቢሮ ኃላፊው አለበት ብሎ የሚያምን ከሆነ ኮሚሽኑ ጋር መጥቶ ኮሚኒኬት ያደርጋል ነው የሚል እዛ ደንቡ ላይ በግልጽ እንደተቀመጠው ማለት ነው። Kutaaleen hordoffii naamusaa kunniin dhaabbilee keessa jiraachuun dhaabbileen hojumaata badaa irraa akka qulqullaa'an hojjetaa fi dhaloonni naamusa qaban akka uumaman taasisa. ስነ ምግባራዊ ስልጠናዎችን እንዲሰጥ ከማድረግ አንጻር የአገልግሎት አሰጣጥ ፍትሃዊ እንዲኖር ከማድረግ አንጻር በቅርበት እያንዳንዱ ነገር ሁሉ ነገር ሆኖ ነው የሚሰራ። በነገራችን ላይ የስነ ምግባር መከታተያ ከሌላው የስራ ሂደት በተለየ ሁኔታ leenjiin naamusaa akka kennamu gochuun kenniinsa tajaajilaa haqa qabeessa akka ta'u adeemsota hundaa ni hordofa. Qajeelfamni ba'e hojimaata badaaf kan saaxilame yoo ta'e ni jijjiirsisa. መመሪያው ክፍት የሆነ ለብልሹ አሰራር ተጋላጭ የሆነው እሱ እንዲስተካከል ያደርጋል። ያ የስነ ምግባር መከታተያ ክፍሉ አንዱ ኮንትሪቢዩሽን ነው። በአብዛኛው ስናየው ይሄ የስነ ምግባር መኮንን ከተቋቋመ ወዲህ በትምህርት ቤቶች ያለው ሙስናና ብልሹ አሰራር ogeessi yookaan qondaalli naamusaa erga hundaa'es manneen barnootaa keessa malaammaltummaa fi hojumaatni badaan dhibbeentaa 60 hir'ateera. Hawaasni malaammaltummaa irratti qabsaa'uuf qophii ta'uu agarsiisa. Barsiisaan eeruu akkanaaf kennu bilbila koo hundaaf kenneera. Achumaan ammoo fookaal parsan achi jiruun beeksisna. Garee mana barumsatti hundaa'e akka barnootatti hin butne yookaan hin ugguramne taasifna. Fakkeenyaaf injibaaraa qobbootti qarshii walitti qabuun barattoota rakkatan deeggaru. Dabra Maarqoosittis meeshaalee badan kaasanii deebisiisuu fa'aa hojjetamaa jira. Dabra Taaborattis mana barumsaa suphuu, hospitaalatti yaalamtoota deeggaruu, daandii tiraafikaa kabachiisu hojii gaarii hojjetaa jiru. ትልቅ ስራ እየሰሩ መሆኑንና ውጤት እየመጣ መሆኑን ማሳየት ይቻላል። የስነ ምግባር መከታተያ ክፍሉ እንደ ሌሎቹ የስራ ሂደቶች እቅድ ያቅዳል። ቢሮ ኃላፊው ነው የሚያጸድቀው እቅዱንም ተጠሪነቱም የቢሮ ኃላፊው ስለሆነ ማለት ነው። kutaa hordoffii naamusaa akkuma adeemsota biroo karoora ni karoorsa. Hoogganaa biirootu mirkaneessa. Gamaggamnis ni adeemsifama. Fookaal perseen akka magaalota irra jiraatanis ni taasifama. Leenjiin akka kennamu ni taasisu. Biiroo kantiibaa waliinis hariiroo ni qaba. Hojimaata badaa irratti akka qabsaa'an rakkoo bulchiinsa gaarii akka furaman ni taasisa. የተፈቱ ያልተፈቱ በሂደት ላይ ያሉ የሚሉትን ሁሉ ክትትል ያደርጋል እስከታች ድረስ ማለት ሪፖርትም ይቀበላል። Koomishiniin naamusaa fi farra malaammaltummaa naannoos kutaa hordoffii dhaabbilee ni to'ata. Leenjii ni kenna.
karoora karoorsu gamagamuu fi duub deebisni kennam. ምግባር መከታተያ ክፍሎች የምንከታተላቸው እኛ በበጀት ዓመቱ ውስጥ እቅድ እናቀዳለን። እቅዶቻችን ስነ ምግባር መኮንኖቻችን በክልሉ 328 በላይ ስነ ምግባር መኮንኖች አሉ። እነዚህን የስነ ምግባር መኮንኖች ጠርተን እቅድ ኦሪንቴሽን እንሰጣለን። ሀሊቲን ኦርዶፍኑ በረባጅታ ኬሳ ኒከሮርስና ቆንዳልቶታ ሰደርካ ናኖቲ 328 ቀምና ኢሳን ዋምኔ ኦሪንቴሽኒ ከሮራኒ ከነማፊ አቺ ኬሰቲ በርኖታ ሌንጂ ሚዲያ ዲጂታላን ወረቃ በለሊቱን maaltu hojjetamuu qaba jennee karoorsina qabeenya galmeessisuu mudamtoota adda baasuun karoora kennina erga karoorsanii nuusa waggaan gabaasaniiru ni gamaggamna deeggarsas ni taasifnaa fi duubdeebiinis ni kennamaa fi banaa jirus ilaallee leenjii ni kennina ijaarsa naamusaa irratti sirriitti yoo hojjenne hojii ittisuu baay'ee salphaadha. ጋፕ ምንድነው ብሎ ደግሞ ስልጠና በዚህ ዓመት ሁለት ስልጠና ሰጠናቸዋል። ስልጠና አንዱ የበለጠ ስራውን የስነ ምግባር ግንባታ ዘርፉ ላይ በደንብ ከሰራን መከላከል ስራው መስራት በጣም ቀላል ነው። የክልሉ ስነ ምግባርና ጸረ ሙስና ኮሚሽን አንደኛ የሩብ ዓመት ግምገማዎችን ያደርጋል። እንደ ጥቅል እንደ ክልሉ የሩብ ዓመት ግምገማዎችን ያደርጋል። ኮሚሽኒቺ ናሙሰ ወጋቲ ገመገማ ራዊ ኒታሲሳ አካ ቢሮ በርኖተቲ አደባሱን ሌንጂኒ ከና በረደርቤ ፊ በረከና ናናዋ ባህር ዳር በርሲሶታ ጉርሙን ሆገነን ሌንጂ ከነሜፊራ ሀሪሮን ጋሪ ቀምና ጀቹን ይደንዳማ የአንደኛ ደረጃንም የሁለተኛ ደረጃንም ትምህርት ቤት መምህራንን በመጥራት ሰፊ ስልጠና የሰጡበት ሁኔታ አለ። ይሄንን እኔም በጋራ ተገኝቼ ያየሁበት ሁኔታ ስላለ ጥሩ ትብብርና ጥሩ ቅንጅት አለን ማለት ይቻላል። የክልሉ ስነ ምግባርና ጸረ ሙስና እንደ ጥቅል መደበኛ ግምገማዎችን በማድረግ የሩብ ዓመት ግምገማዎች ያደርጋል። በዋናነት በግልባጭ ሪፖርት ለነሱ እናደርጋለን። ኮሚሽኒን ናሙሳፊ ፈረ መላመልቱማ ናኖ ገመገመ ኑሳ ወጋ ኒታሲሳ ገለገልቺ ኢሳኒፍ ኒኤርጊና deeggarsas nuuf taasisa isaaniif farra malaamaltummaa qindaa'e kan jedhu ni jira itti gaafatamaa biirootu hooggana sadarkaa mana mareetti gamagamama gabaasni ni kennamaafi hordoffiin naamusaa barreessaa ta'uun tajaajila yaadota ka'umsaa itti gaafatamaa biiroof ni dhiyeessa hooggantoonni biiroo kaka'umsa akka qabaatan taasisa ግምገማ በማድረግ ሁሉ የቢሮ ኃላፊዎችን የማነሳሳት ስራ ስትራግል እንዲያደርጉ ማለት ነው ያደርጋል። ከ904,000 በላይ በዚህ ዓመት ግንዛቤ ፈጠን ተሰጥበታል። ለዘጠኝ ወር ውስጥ እንቅስቃሴ ሲያሳየን ሁበኖን 900 fi 4,000 ol barakana hojiin hubannoo uumuu kennameera hojjetaa mootummaa gaggeessaa daldalaa qonnaan bulaa irrattidha naamusa barataa irratti yoo hojjenne dhaloota irratti yoo hojjenne malaamaltummaa ittisuu dandeenya barattoota daa'imman 400 fi 48 ol barnoota akka argatan goone dijitaala miidiyaatiinis sochii bal'aa goonee guyyaa malaamaltummaa kabajne waraqaa balaliituu gara 322 qopheessuun ergaan akka darbu taasifneerra sirna bittaa faayinaansii keessatti itti gaafatamummaan akka jiraatu iftoominni akka jiraatu gochuun qabeenya hedduu oolchuu dandeenyeerra የሰው ኃይል የስምሪት አግባብን ገብቶ በመፈተሽ የግዢ ስርዓታችን ምንድነው ያለው ያለው እዛ ውስጥ በመግባት የኛ መከታተያ ክፍሎች የተጠያቂነት ስርዓትን እንዲኖርና ግልጽ በተለይም የግልጽኝነት ስርዓት ከግልጽኝነት ባሻገር ተጠያቂነት ስርዓት በሚኖርበት መንገድ እንዲሰሩ የተሻለ ሀብት ማዳን እየቻለበት መንገድ እንዳለ ያሳየናል ማለት ነው። dhaabbilee keessa kutaan hordoffii naamusaa jiraachuun dhaabbileen hojii bu'a qabeessa akka hojjetan taasisuu obbo Indaalkaachoo Barrihuun ni ibsu. ውጤታማነት አኳያ ምንድነው የተቋሙ ተልዕኮ አንፃር ሲመዘን ግንባታ ነው ዋናው ትውልድ ግንባታ ላይ ስነ ምግባር ግንባታ ዘርፍ ላይ ግንባታ ነው የተቋቋመው። ገመ ቡአቲን ገመ ኤርገመ dhaabbileen yoo ilaalamu hojiin ijoon ijaarsadha dhalootaa fi dhaabbilee ijaaruudha wantoonni fooyya'oon dalagamaniiru ogeessonni keenya banaa dhaabbilee qorachuun amma wanti fooyya'an ni jira persentii 90 qabeenya isaanii akka galmeessan ta'eera ogeessonni naamusaa keenya bu'aa fooyya'aa galmeessanii jiru rakkoon nageenyaa bakka jiruun alatti kan fooyyee qaban biiroo barnootaa lammaffaan biiroo galii dhaabbata ijaarsa bishaanii dhaabbata ijaarsa zaman amaaraa paayipii misooma magaalaan raawwii gaarii kan qabanii fi kanneen biroos raawwii giddugaleessa qabu kan raawwii gadaanaa qaban dhaabbilee lama qofadha godinaan yoo ilaallu bulchiinsa sablammii hawwii gondar kibbaa fi magaalaan immoo dabra taaborii fi magaalaan baardaar kanneen sochii gaarii qabanidha ደብረ ታቦር ከተማ አስተዳደር
እና ባህር ዳር የተሻለ ስራ እንቅስቃሴ ያለበት ቁመና ያሳየናል። ሙስናና ብልሹ አሰራርን ከመከላከል አንጻር ትምህርት ቤቶች ላይ በሰፊው መሰራት መቻል አለበት ብዬ አስባለሁ። እንዴት ነው መሰራት ያለበት? በከፍተኛ ሁኔታ መምህራን መላመልቱማ ፊ ሆጅማተ በዳ ኢትሱፍ መነ በሩምሳ irratti hojii bal'aan hojjechuun ni danda'ama. Barsiistonni gahee leencaa bahachuu qabu. Naamusa barataa barsiisuu gahee akka bahatan imaanaatti kennuun barbaada. Maatii fi hawaasni naannoo deeggaruu qabu. Hojii waliin hojjechuu qabna. Keessumaa gurmuu naamusaa mana barumsaa irratti hojjechuu akka qaban hubachiisuun barbaada. የስነ ምግባር ክበብ በትምህርት ቤቶች በሰፊው ሊካሄድና በሰፊው ሊሰራበት እንደሚገባ አጽንኦት መስጠት ፈልጋለሁ። ከተሞች በነገራችን ላይ ቁልፍ ናቸው ለፖለቲካውም ለኢኮኖሚው ለማህበራዊ ዘርፉም ወሳኝ ናቸው። magaalonni siyaasaa fi diinagdeef damee hawaasummaan murteessoodha. magaalotatti hubannoo naamusaa ni barbaachisa. qaama tokkoon rakkoo furamu miti. kenniinsa tajaajila hedduun hojimaata badaaf saaxilamaadha. kana sirreessuun sochii hundumaa gaafata. ለቢሮ ብቻ የሚተውም አይደለም በነገራችን ወይም ለስነ ምግባር መከታተያ ክፍሉ ብቻ የሚተው ተግባር አይደለም ይሄኛው ማለት ነው እና ሁሉም ትኩረት ሰጥቶት ሊሰራበት የሚገባው የትውልድ ግንባታ የእያንዳንዱ ተቋማት ቅንጅት ይጠይቃል። ቅንጅት ስለሚጠይቅ በተለይም ደግሞ የትኛው ዘርፍ ቅንጅት ይጠይቃል ከተባለ ሚዲያ ትልቁን ዘርፍ ይወስዳል። ኢጃርስ ዳሎታ ዳብሊን ቅንዶምናን ወሊን hojjechuu gaafata. ሚዲያን gahee guddaa qaba. miidiyaalee hawaasummaa miidiyaalee akka Amiikoo hawaasaan jaallataman yoo irratti hojjetan jijjiirama guddaa fidu. dhaabbilee naamusaa baay'isuu dhaabbileen mootummaa ogeessota naamusaa qacaruun hojii naamusaa hojjechuu fi malaamaltummaan jibbisiisaa ta'uu kan barsiisu otoo babal'ateen jedha. የሙስና አስከፊነትን በስፋት መስራት ቢችሉበት እድል ቢመቻች በእኔ በኩል ፈልጋለሁ። kabajamtoota daawwattoota keenya malaamaltummaan firaan aangoo fi mallaqaan fayyadamanii waan nama tokkoof hin malle kennuufidha. keessumaa immoo qabeenya mootummaa fi uummataa saamuun dhuunfaa fi gareef oolchuudha. malaamaltummaan farra guddina biyyaa kan ta'e haqummaa fi fayyadama walqixxummaatti kan hin amannedha. kana balleessuuf koomishiniin naamusaa fi farra malaamaltummaa naannoo Amaaraa dhaabbilee keessatti hojjechuu irra darbee manneen barnootaa keessatti xiyyeeffatee hojjeta. Mee amma immoo qajeelcha geejibaa fi loojistikii kan bulchiinsa magaalaa Bahar Daar irratti hojii isaan hojjetan ilaalla. የሙስና መከላከል የአሰራር ስርዓት ጥናት በማጥናት የመንግስት መስሪያ ቤቶች ወይም ተቋማት የመንግስት የልማት ድርጅቶች ህዝባዊ ድርጅቶች እነዚህ ሲቪክ ማህበራት የሚባሉት እና ሌሎች መንግስታዊ ያልሆኑ ድርጅቶች malaamaltummaa ittisuuf sirna hojimaataa qorachuun dhaabbilee mootummaa dhaabbilee misooma uummataa dhaabbilee uummataa hawaasa siivikii fi dhaabbilee miti mootummaa hojimaata isaanii akka sirreeffatan gochuun teknooloojii haaraan hojiirra akka oolan gochuun wantoota malaamaltummaaf balbala banan akka dhaabbatan gochuun malaamaltummaan hojimaataan yeroo gabaabaa keessatti akka dhaabbatan gochuudha. dhaabbileen baajata guddaa qaban birriin isaanii guddaa ta'uun to'achuun waan itti ulfaatuuf yookaan immoo gara hin malleefitti oofuuf waan isaan hawwisiisuuf waajjiraaleef xiyyeeffannoon ni taasifama. lammaffaa hojiin isaanii kan malaamaltummaaf saaxilamaa ta'e ni jira. isaan irrattis xiyyeeffannoon ni taasifama. sadaffaa haalli to'annoo fi hordofii isaanii dadhabaa kan ta'an malaamaltummaaf kan saaxilamuu danda'an irrattis xiyyeeffannoon ni taasifama. qaamolee mootummaa tajaajilamtoota abbootii dhimmaarraa hawaasa bal'aarraa gaazexeessitootarraa dhaabbilee miidiyaarraa qorattoota yakkaarraa mana murtii fi haqarraa eeruun ni dhufa. hojimaata rakkoo qaban tajaajila dhabuu
Baajetni akka malee qisaasamaa jira. Hojimaata kanarratti hawaasni bu'aa jira. Hadheeffataa jira eeruun jedhan yeroo dhufan dhaabbilee sana deemuun hojimaata isaanii adda baasuun qorannoo filanna. እዚህ አሰራር ላይ ማህበረሰቡ እያለቀሰ ነው እየተማረረ ነው የሚሉ ጥቆማዎች ሲመጡ በባለጉዳዮችም ሊሆን ይችላሉ በቀጥታ ተገልጋዮች ወይም ሌላ በማንኛውም መንገድ መረጃ ስናገኝ እነዚያን ተቋሞች ሂዶ አሰራራቸውን ፈትሾ ለማስተካከል ለጥናት እንመርጣቸዋለን ማለት ነው። ኮሚሽኒን ናሙሳ ፊ ፈረ መላመልቱማ ናኖ አማራ መላመልቱማ የሮ ገባባ ኬሰት ኢትሱፍ ኢትገርጋረሙ ኬሳ qorannoo malaamaltummaa kan irratti gaggeesse bulchiinsa magaalaa Baahir Daaritti qajeelchi geejibaa fi loojistiikii isa tokkodha. ጥቆማ የመጣው አሰራሩም እንደዚሁ ለሙስናና ብልሹ አሰራር የተመቸ ወይም ክፍተት ያለው መሆኑ ተደጋጋሚ ጥቆማ መጥቶበት የነበረው በስራ ባህሪው እንዱ የታወቀ ግልጽ የሆነ ተቋም አንዱ ምንድነው የአሽከርካሪዎች ብቃት ማረጋገጫ ወይም በተለምዶ መንጃ ፈቃድ ኤሩን ኩን ከኑፌ ሆጅማን ንሳስ መላመልቱማፍ ሳጥለማ ከንቴ Haalli hojiis saaxilamaa kan ta'e mirkaneessa ga'umsaa konkolaachistoota kan eeyyama konkolaachisummaa jedhamu argachuu fi fudhachuun ture. Hojimaata kabajanii kan mirkaneessuu qaban mirkaneessuun kan sirreessuu qaban sirreessanii waan waliin ilaaluu qabnu ilaallee qorannoo gaggeessinee akka raawwatan kenninee fi kan sirreeffatan keessaa bulchiinsa magaalaa Baahir Daaritti qajeelcha geejjibaa fi loojistikiiti. Rakkoon mirkaneessa ga'umsa konkolaachisaa kennuu ture. የአሽከርካሪዎች ብቃት ማረጋገጫ ቡድን ላይ የነበሩ ችግሮች ነበሩ። ጥናቱ የተጠናው በ2016 ዓመተ ምህረት ነው። ቆንኒች kan gaggeeffame bara 2016 yeroo ogeessonni dhufan haalaan simanni banaalee waajjira keenyaa irratti mul'atan sirreessuuf fuulduratti teknooloojiin kan deeggarame tuttuqqii namaarraa bilisa kan ta'e hojimaata tajaajilamaa irratti bu'uureffate waan ta'eef nutis tilmaama gaarii kennuufiin sirnaan simannee hedduu isaanii gara hojiitti jijjiirreerra. ስለነበረ እኛም ላቅ ያለ ግምት በመስጠት በመልካም አቀባበል ተቀብለን እሱን መሰረት አድርገን ኦሬዲ ብዙዎችን ወደ ተግባር እየቀየርን ያለንበት ሁኔታ ነው ያለው። hanqina humna namaa qabu kenniinsa tajaajila kennuu waliin wal madaaluu dhabuun hojii hunduu tuttuqqii namaan malaamaltummaaf saaxilamaa taasisa. የሰው ኃይል ቁጥሩ የሰው ኃይል መዋቅሩ መደቡ አነስተኛ ነበር። ሌላው ባለጉዳይ ይንገላታል፣ ጉቦ ይጠየቃል። baay'inni namaa gosoonni hojii muraasa ture. Abbaan dhimmaa ni deddeebifama. Kan biraan kanneen qormaata to'atan naannoo irra jiraatus sirni isaan wal quunnamsiisu hin turre. Kan naannoo irra jiran kan Baahir Daar, Dasee fi Gondar irra jiru to'achuu hin danda'an ture. Rakkoon tokko kana ture. Kompiitaroonni yeroo hojii dhaaban kan sirreessu ogeessi hin turre. Madabni eeyyamamee ogeessi hin jiru. Ogeessi jiraachuu dhabuun ni tabalaashaa yookaan hojii dhaaba. Yeroo kana beellama qabachuun malaamaltummaaf banaa ta'a. አድሚኒስትሪ የሚያደርገው የሚያስተካክለው የሚዘረጋው ኔትወርክ ሲበላሽ የሚያስተካክለው ባለሙያ የለም ነበር። መደቡ ተፈቅዶ ባለሙያ የለም። ባለመኖር ይበላሻል። ሲበላሽ ለምን ለሰልፍ ወይም ደግሞ ለቀጠሮ የዚያን ጊዜ ሙስና የመፈጸም እድል ይኖራል ማለት ነው። እሱ ሌላው ችግር ነበር። አዎ ልክ ነው። አሁን ለምሳሌ አንደኛውን ብናነሳ የተግባር ፈተናን በተመለከተ ተግባር ፈተና በሲሲቲቪ ካሜራ qormaata gochaa ilaalchisee CCTV kaameraan kan deeggarame hin turre. Yeroo qorannoon taasifamu kaameraan nama dhuunfaan waraabamaa ture. Isaan komee haalaan kan keessumsiisu hin turre. Isaan qorannoo bu'uura godhachuun erga nuuf laataniin booda biiroo geejibaa fi tiraanspoortii naannoo waliin dubbachuun CCTV kaameraa kaa'uun konkolaachisaan qofaa isaa seenuun konkolaachisee akka ba'u gochuun bu'aan qorannichaa sirnaan ilaalamee jechuun ni danda'ama. Hojiilee adda addaatu hojjetamu. Tokkoffaan eeyyama konkolaachisaa kennuu tajaajila maamilaa irratti xiyyeeffachuun namni akkaataatti dhufeen kooppoonii kennuun kan dura dhufee dura keessumsiisuun tajaajila ariifataa kennuun danda'ameera. አገልግሎት ፈልጎ ልዩ ልዩ አገልግሎቶች በዚህ ቡድን ይከናወናሉ። ለምሳሌ አንደኛው የአዲስ መንጃ ፈቃድ አሰጣጥ ስርዓት፣ ሁለተኛው የመንጃ ፈቃድ እድሳት ስርዓት እንዲህ አይነት አገልግሎቶች ይሰጣሉ። ስለዚህ እሱን መሰረት አድርገን ደንበኞች አገልግሎት ትኩረት አድርጎ ለዌቲንግ ሩም ላይ የሚመጣውን ሰው ልክ እንዳመጣጡ በቅደም ተከተል ማስተናገድ እንዳለብንና ኩፖን በመስጠት ቅድሚያ የመጣን ቅድሚያ አገልግሎት በመስጠት
አሰራር ረገድና በተቀመጠው ስታንዳርድ መሰረት ተሎ አገልግሎቱ እንዲሰጣቸው በማድረግ ዙሪያ ላይ የሰጡንን ጥቆማ እሱን መሰረት አድርገን ፈጣን የሆነ አገልግሎት ለመስጠት እሱን ማስችሎናል ብሎ መውሰድ ይቻላል። በተመሳሳይ ከዚህ ከንድፈ ሀሳብ ፈተና ክፍል ጋር በተያያዘ አንዳንድ የሆኑ በተለይ ብዛት ያለው ተገልጋይ ይመጣል። ብዛት ያለውን ተገልጋይ በአንዴ አስገብቶ በአንዴ ፈትኖ ማውጣት የማይቻልበት እድል ላይ የነበረው ቆረኖ ናሙሳፊ ፈረ መላመልቱማ ናኖ አማራን ጅጅረምኒ ሆጅማታ ኡመሙስ ንዱበቱ አርአያ የሚሆን ምሳሌ የሚሆን ለውጥ መጥቷል። ያ ማለት ግን ወደ መጨረሻው እናነሳዋለን ያ ተቋም ከሙስና ሙሉ በሙሉ ነፃ ሆኗል ማለት አይደለም። ፈከኛ ከንተው ጅጅረምኒ ዱፌራ kana jechuun dhaabbatichi guutummaan malaammaltummaarraa bilisa ta'eera jechuu miti. Wantoonni hojimaatnii fi seerotni malaammaltummaaf saaxilan hedduun sirra'aniiru. Hanga gadiitti serverii diriirsuun hojiirra akka oolu gochuun danda'ameera. Hojimaata guddaa jijjiirama sadarkaa naannootti fidedha. Malaammaltummaa ittisuu akka danda'u ta'eera. Ogeessonni ICT naannoo irra taa'uun hooggantoonni naannoo bilbilaan naannoo irra taa'uun akka to'atan gochuun malaammaltummaan akka hir'atu ta'eera. በአማራ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት መንገድ ትራንስፖርትና ሎጂስቲክ ቢሮ በተዋረድ ያሉ አደረጃጀቶችን ሊከታተሉበት የሚችሉ ሰርቨር ትልቅ ሰርቨር ተገዝቶ ስራ ላይ ውሏል። ትልቅ የአሰራር ስርዓት ለውጥ ትልቅ ሙስና መከታተል የሚያስችል ማረም የሚያስችል ሌላው የአይሲቲ ባለሙያዎች በክልል ደረጃ ተመድበው ስራውን ይቆጣጠሩታል። የቡድን መሪዎች አሁን ያልኩሽ ተቋማት ማለትም የትራንስፖርትና ሎጂስቲክ መምሪያ ኃላፊዎች የቢሮ ኃላፊዎች በስልክ በመተግበሪያቸው የፈተናውን ስርዓት የንድፈ ሐሳብ ፈተና የተግባር ፈተና ሌሎችንም የሚቆጣጠሩባቸው ሲስተም በመዘርጋቱ በብዙ እጅ ሙስና እንዲቀንስ ሆኗል። ብዛት ያለው ተገልጋይ ይመጣል። ብዛት ያለውን ተገልጋይ በአንዴ አስገብቶ በአንዴ ፈትኖ ማውጣት የማይቻልበት እድል ላይ የነበረው ታጃጅለማ ሄዱቱ ዱፋ isaan sirnaan keessumsiisuun ulfaataa ture. Kun immoo hojimaata badaaf saaxila jennee waan amanneef duraan daree nama 6 qofa keessumsiisu bal'isuun ammayyeessuun waraabbii kaameraa keessaa akka galu gochuun nama 20 al tokkotti seenee akka ba'u gochuun danda'ameera. Kunis qorannoo gaarii nuuf argamsiiseera. Yeroo qabameef otoo hin gubiin akka leenjisan kan gargaaru konkolaataa irratti GPS akka hidhamu bilbila dhuunfaan ogeessonni sirnaan leenjisuu kan itti ilaalu bu'aa qorannooti. Kaameraan to'achuu tuttuqqii namaa irraa bilisa ta'uu ቴክኖሎጂን akka gargaaramu qo'annichi bu'aa guddaa buuseera. ቴክኖሎጂ ሊያግዝ በሚችልበት አግባብ አሰራሮችን እንድናዘመን ጥናቱ ከፍተኛ የሆነ አስተዋጽኦ አለው ብለን መውሰድ ይቻላል። ኮሚሽኒን ናሙሳፊ ፈረ መላመልቱማ ናኖ አማራ ቆራኖ ታሲሴ ስሬፈመ ፉዳተሚን ጅጅራሞን ጅራቹ ፊ ካምብሮስ አደምሳ ይረጅሩ 10 ዓመት በላይ ኦዲት ተደርጎ የሚያውቅ ብዙ ገንዘብ በርካታ ገንዘብ የሚሰበስብ ተቋም ወጎተ ኩራኒ ኦሊፍ ኦዲቲ ቴ ከን ኢምቤክኔ አብሌን ጅሩ አመገሩ ቆራኖ ጎዳሜን ቢሮ ኦዲቲ ናኖ ወሊን ተውን ቡዋን ኦዲቲ ታስፈማ ጅራ ራኮን ቀቢን ሰረጋ ቱሪራ ረጋን በዱፊ ሐቀማ ቱሪ ragaan nageenyisaa kan eegameen turre amma sooftiweeriin ragaa ammayyeessuun qabu uumameera. Sanadoota mootummaa kiraa teelee kilaawudii irra kaa'a. Yeroo barbaadan ragaa akses gochuun ni danda'ama. ጊዜ ሁሉ መረጃውን በቀላሉ ማግኘት አክሰስ ማድረግ ይቻላል ማለት ነው። ባለሙያውን ፍጹም እንዲሆን የአቅም ግንባታ ስራ መስራትና የጸዳ አመለካከት ይዞ እንዲቀጥል የማድረግ ስራ ከኛ ከአመራሮቹ ይጠበቃል። ጌሶኒ ገኦ akka ta'an leenjii kennuu akka itti fufu nurraa gaggeessitoota irraan eegama. Lammaffaan teekinooloojiin hojjechuu rakkoolee ka'an yoo danda'ame akka furaman yoo xiqqaate akka fooyya'an haala mijeessuudha. Qorannichi waan hedduu argateera. Ogeessonni naamusaa qacaramee as taa'uun sirreessa. Akka deemu bakki hojii akka uumamuuf agarsiisaniiru. Waggaatti al 2 yookaan sanaa ol dhufanii ilaaluun waan gaarii jajjabeessuu banaa immoo sirreessaa jechuun waan gaariitu jira.
በ6 ወር አንድ ጊዜም ሊሆን ይችላል፣ በአመት አንድ ጊዜም ሊሆን ይችላል። እንዲህ አይነት ነገር በሆነ ራንደም ሊሆን ይችላል። ያለንበትን አጠቃላይ ደረጃ እየመጡ እያዩ የተሻለውን በርቱ፣ ጠንክሩ፣ ጎደሎነት የሚያዩትን ደግሞ ይህን ብታስተካክሉ መልካም ነው በማለት ዙሪያ ላይ በጣም የተሻለ አስተያየት የመስጠት አዝማሚያ ነው ያለውና kabajamtoota daawwattoota keenya malaammaltummaan firaan aangoo fi mallaqaan fayyadamanii waan nama tokkoof hin malle kennuufidha. Keessumaa immoo qabeenya mootummaa fi uummataa saamuun dhuunfaa fi gareef oolchuudha. Malaammaltummaan farra guddina biyyaa kan ta'e haqummaa fi fayyadama walqixxummaatti kan hin amannedha. Kana balleessuuf koomishiniin naamusaa fi farra malaammaltummaa naannoo Amaaraa dhaabbilee keessatti hojjechuu irra darbee manneen barnootaa keessatti xiyyeeffatee hojjeta. Malaammaltummaa waliin haa ittisnuun dhaamsa qophii keenyaati. Odaa Likiisaan ture. Horaa bulaa.